Tole harka fuuna shamaa jaallatamu kabajamoo hordoftoota hawwii Oromtitituub bakka fayyaa keessanii jirtu jawaatu galata waaqayyo nagaa godina nagaan qorraa faalasiin jedha iddoo jirtanitti nagaa waaqayyo isinii haa baay'atu jechuun jaalladha gaara deebi'ee dhufeera gara keessanii isiniin jedha waan wajjiniin dubbannutu jira ani isiniin jedha kanaafiyyu waan yaadanatti ta'e yookaan waan keessi koo dubbadhu naan jedhe dubbachuun barbaada akkuma beekamu xiqqooshii gaddeen tureen isiniin jedha haa ta'uyyuu malee Oromoo jajjabeessee immoo waaqayyo qanii qaba waan ta'eedhaaf abdiin kun hamma ammaatiyyuu namni keenyas waa'ee maallaqa koo badee qabates hamma miidiyaa irratti bahamee yookaan immoo beekamtuu nam tokko ta'utti xiqqooshii rakkoodha beektanii yoo eenyummaa kee yookaan immoo miidiyaa irratti mul'atte hin turre ta'e beekan waan ta'eedhaaf yoo arganis ilaalanii bira darbu malee waliif hin hiranu kanaafiyyuu jennaan ammallee miidiyaa irratti argin ba'e jira tokko jala waan akkasiiti namni baay'een illee dura miidiyaa irra waan turreef na wallaaluu dhiisuu danda'an haasaa farakootii kan darbe kanaafiyyuu ammas jalqaba irratti inni qabadhee dhufee isa kanan turre ammas si yaadachiifachuun barbaada waa'ee maallaqa kooti ni beektu obboloota koo biyya hambaa jirtanuu akka nuti hin qabne itti arganne maallaqa akka nuti itti finnu isin hundumti keessanii nu hubattu waan ta'eedhaaf isinitti himuu naan barbaachisu kanaafiyyuu viidiyoo koo hawwii Oromtitituub kan jedhu jalatti viidiyoo koo hunduma isaa hin argattu kan hin gaafana jalaa baddu jalqabee poostataa tures jechuudha kanaafiyyuu waliif hiraan isiniin jedha Oromoon garaatti walitti hin jabaatu namaafiyyuu garaa laafaa jechuudha kanaafiyyuu viidiyoo kan koo ragalaatii ilaalaa waliif hiraan isiniin jedha yoo isin waliif hirtanii iddoo baay'ee ga'ee minaalbaata sodaatteellee maatiin koo maaliif maqaa isaanii balleessa maaliif maqaan koo bada jettee deebisuu dandeessu waan ta'eedhaaf waliif hiraan isiniin jedha obboloota koo warri biyya hambaa jirtan isin garan jabaatan nan beekaa maaliif yaaddi keessan guddaadha akkuma guutii nama yookaan bu'uu yookaan nama rakkate yoon arge dhugaa waaqayyo dubbachuu nan bu'aa duukaa baay'ee tokkoon gadda jechuudha kanaafiyyuu garaan jabaatu Oromoon keenya keessattiyyuu warri ijoolleen biyya hambaa jiran immoo baay'ee arjoota waan taataniif baay'ee yaadni keessanis guddaa waan ta'eef inni beektu ni hubattu na hubattu jedhe yaada waliif shirii godhaa jaalala waaqayyootiin isin gaafadha kan har'a immoo qabadhee dhufee maal jeetan obboloota koo nuti nama ta'e kan hin balleessine tokko hin jiru gidduu kana immoo waan miidiyaa irra uufamaa jiru tokkotu jira innis egaa namni keenya maal dubbannu jedha haa ta'uyyuu malee utuma sana ta'uyyuu bakka waan tokko jira miti itti yaadee kee dubbachuu qaba nam tokko mucaa dubaraa tokkotiyyee nama foonii ta'e namni dogoggora yookaan namni hin balleessine jiran jedhu waan maaliif namni foon uffatu hundiyyuu iddoo goggora waaqayyo bichaadha kan iddoo goggorre jechuudha kanaafiyyuu nama ta'e kan iddoo goggorre hin jiru jedheeta dhibbaa dhibbatti amana jechuudha kanaafiyyuu nam tokko waa tokko hin balleessaa nama ta'e kan iddoo goggorre hin jiru waan ta'eedhaaf waan tokko yeroo dhageenyu miidiyaa irrattis ta'e yookaan walumaan dubbachuus ta'e yollaas ta'e
ifnee bakka nama kumachuudhaaf baay'een keenya baay'ee fiigna isa ifnee immoo yookaan ana yoo ta'es yookaan isin yoo ta'es yeroo an balleessu ofiin misaalee fudhadha jechuudha yeroo an balleessu kun akkasii miti narratti ilaaluu dhiiftanii kun akkasii miti akkas jettanii na gorsuu qabdu malee wal komachuu yookaan miidiyaa irratti bakka jira miti qullaa walii wal dhaabuu bakka wallee yaasisuudhaaf cinqamuu osoo hin taane gorsanii wal deebifachuudha jechuudha kanaaf iyyuu jennaan mucayyoo sanallee maqaa iseeyyuu maqaa isheeyyuu hin beeku garuu waallalchamaa jira miidiyaa irra tiktok irra ta'ee yuutuubii irra ta'ee hundinuu footoo ishii laxxafee bakka waan barbaade dubbata jechuudha namni waan isatti tolee dubbachuu danda'a ani immoo qexxa kootti kan hin jedhu bakka balleessite miti al tokko utuu gochan taane gootuu footoo kaafamtee nama biyya keenya wajjin osoo hin taane nama biyya hambaa kana Bengaalii wajjiniini egaa yookaanis dhaarraftuu ofiisitii ofitti amantee yookaan kana yoo raawwachuu dhaqxiyyuu ergasii raftee kaasuu danda'a namichi kuni bareedduu goote jechuu koo miti as tokko dogoggorteetti miti bakka lammeessaatti hin deebi'inii jedhanii ishee gorsuudha malee yookaan akkasiin of ajjeeftu waan tana yookaan arrabsu moraalii ishee cabsuu osoo hin taane gorsanii deebisuutu caala malee akkasiin yookaan waan tokko lubbuu ofirratti waan tokko raawwatu gochuu osoo hin taane gorsanii deebisuudha malee akkasiin itti caaltu yookaan gochuu osoo hin taane kun hin ta'u ergi kana balleessite immoo lammeessaa ittan deebiinii jedhanii ishee gorsuudha malee qullaa ishee bakka ayyuu olii sataruun jiru waa tokko xiqqoo isheetuun itti yaadne wayya namni yaadullee jira yoo baay'eeyyuu ta'uu dadhabee dida jechuu gooti bakka boru waan nu qunnamu nus hin beeknu namoonni foon uffatee waan taaneefi quba namatti hin qabna qabu utuu dhiifnaan madaalate quba namatti qabuun baay'ee tokko jibbisiisaadha boruunis waan nu mudate hin beeknu jechuudha amma ishiin dogoggortee gochan taane wajjin raawwatte argii raawwattes immoo footoosii namichi kuni maxxanseera miidiyaa irratti isheen hin agarre ta'uu danda'a yookaan fedhasiis ta'uu danda'a egaa isheedhaaf waaqayyotu beeka ergii laxxafame booda waan hin taane isheerratti illee dubbachuu osoo hin taane keessaan akka obboleetummaattis akka lammummaatti akka oromummaatti mucaa sana gorsuutu caala malee akkasiin itti abaaftu gochuu miti jechuudha akka yaada kootitti yaada keessan hin beeku ishee rabsuudhaaf osoo hin taane yookaan immoo moraalee ishee cabsuudhaaf osoo hin taane akkasiin lammeessaa iddoo gadhee sana hin dhaabanne gochuudhaaf ishee gorsuutu barbaachisaa jechuudha. Kanaafiyyuu itti faraduu osoo hin taane namatti faradaan isinitti faradamaa macaafni qulqulluun kanaafiyyuu jennaan mucaa sanaa namni isheetti dhiyaatu miidiyaa kanarra hin dhabamu gorsaa deebisaa malee akkasiin itti abaaftu hin godhina maaloo adaraa waaqayyo nama ta'e kan hin dogoggorre hin jiru boru waan nu mudatu hin beeknu nu keessattuu shamarraadha waan baay'eetu jira safuu eeggatamti oromoon keenya shamarraan keenyas warri biyya ormaa jirru warri biyya hambaa jirru dhiisaa oromoon safuu beeka kanaafiyyuu bakka jiramti sabuu keenya hin balleessinu maqaa walii hin balleessinu nuti warri biyya arabaa jiru kushiinana keessa jiru waan ta'eedhaaf waan tokko waan gadhee tokko hojjetadhaafi bakka hundumaa biyya hambaa jiru shamarrootatu maqaan isaanii bada jechuudha. Kanaafiyyuu maaloo adara waaqayyoon sodaachuun barbaachisaadha waan ta'eedhaaf maqaa keenya hin balleessina. Dogoggortanii hojjettaniittus taanaan immoo waan gadhe irraa of deebisuu yaalaan isiniin jedha. Maqaan nama baduun
baay'ee tokko nama jibbisiisa baay'ee tokko mooraalii namaa cabsa hiriyaa keetiin qixxaattee deemuu hin dandeessu nama baay'eetu quba namatti qaba bakka jira miti yeroo nama keessa darbitu bakka leeyyaata maaliif waan gadhee waan gooteedha kanarra immoo of kabajanii nama wajjin jiraachuu wayya malee keessattiyyuu adaraa waaqayyo maqaa shamarroota kanneen banne warri biyya hambaa jirru of eeggannoo dandeettii keenyaa tokko waaqayyo nu haa eegu nus immoo waaqayyo jalatti of eeggannoo isiniin jechuu jaalladha. Oromoon keenya safuu beekaa maqaan keenya hin badini waan nama tokkodhaaf bakka shamarroota hundumaatu warra biyya hambaa jiran hundumaatu maqaan isaanii badaa maaloo obboleettotaan koo adaraa of eeggannoo hamma dandeenye waaqayyo immoo nu haa eegu isiniin jedha. Kanaaf iyyuu naan itti faraduu osoo hin taane mucaa sana gorsuu wayyaan isiniin jedha. Footoos illee laxafuu hin barbaanne ani holollee akka inni oofamaa jiru asii fi achi miidiyaarra hin beektu mangaalee wajjiniin ciifte waan akkas jedhameeti kan odeeffamaa jiru ani ija kootiin hin argine footoon arge malee waaqayyotu beekaa waaqayyoodhaaf isheetu beeka jechuudha. Kanaaf iyyuu mucattis mucayyoos gorsuudha malee akkasii waan tokkorraan of hin geenye hartee jettee namaa yookaan waan namni arrabseef jechuudha akkasiin lubbuu ofirratti tarkaanfii fudhanneef gorsaan isiniin jedha warri itti dhiyaattanu itti hin faradinaa isheen immoo boruu jijjiiramtee shamarroota keenya obboloota keenya numa gorsuu dandeessi inni na qaqqabii kun isin hin qaqqabini jette kakootii hin taa'inaa jette sababa baay'eef wanti mirtii ta'uu dabarsuu dandeessi waan ta'eedhaaf bakka haaluma takkeettiidhaaf isheetti faraduu osoo hin taane ishee gorsaan isiniin jedha. Yaada keessan koomentii jalatti naaf barreessaa isiniin jedha. Walirraa qullaa wal dhaabuu osoo hin taane aybii walii bakkee baasuuf cinqamoo osoo hin taane walsosaruu habarruu hatamarroon isiniin jedha. Obboloota koo isiniin jaalladha isiniin kabaja asumaan warri yuutuubii kootiif haara taatan warri maatii koo hin taane hawwii haaromtittituu kan jedhu sabskraayibii laayikii gochuudhaan ana obboleettii keessan hawwii jajjabeessaan isiniin jedha. Oromoo koo nu baay'eedha nuti inkaan ofii keenyaaf miti sababa baay'eedhaaf iyyuu nama garaa laafuudha waan ta'eedhaaf adaraa garaas walitti hin jawaannu isiniin jedha. Isinirree warreen bananne banadha numatu wal guddisa waan ta'eedhaaf yoo isinis banattanii ofuma keenya numatu wal guddisaa iddoo guddaa ga'uu dandeenya wal qabannee wal jajjabeessine isiniin jedha. Isiniin jaalladha isiniin kabaja sabni baay'een iddoo guddaa ga'eeranus iddoo guddaa ga'uudhaaf wanti nu ittisu tokko hin jiru nu hamurteessinu malee nu hin geenya bakka wanti nu hin jiru wanti nu daangessu hin jiru jennee yoo murteessine wanti nu hin jiru iddoo guddaa ga'uu dandeenya isiniin jedha. Warreen bananne banadha shamarroonni isiniin jedha. Anillee ganaan guddannee caalanii koo ganaa ji'a tokko waan akkasiiti garuu namaa iddoo guddaadhaan kan nama ga'u waaqayyoon jalaatti immoo isinidha. Egaa kanumaan isiniin jedha kan har'a qabadhee dhufee hin hubattu isiniif gala yaadni koo jedhee san dubbadheerra yaada koo hin hubattu jedhee abdii amantii guutuun qaba. Isiniin jaalladha isiniin kabajaa nagaa fayyaanaaf taa'an isiniin jedha. Turtii gaarii isiniif haa ta'uun isiniin jedha. Nayyeetti.